Amantiin dhagahuu irraa wanti dhagahuun ta'u immoo dubbii Kiristoosiin hin beekamu. Ergaa Yuudaan erge boqonnaa tokko. Nagaa ani Yuudaan garbichi Yesuus Kiristoos obboleessi Yaaqoob isin warra waamamtanii Waaqayyoodhaan jaalatamtanii Yesuus Kiristoos ergamtanii kana caafuu kooti. Araar nagaan jaalallis isiniif haa baay'atu. Waa'ee barsiisota soodduu isaa yaadachiisuusaa hojjeta. Waa'ee fayyina walii wajjin qabnuuf duraan iyyuu isiniif caafuudhaaf dhama'aa utuu hin jiru amma amantii isaa tokkicha yeroo hundaaf akka ta'utti warra Waaqayyo qulqullaa'anitti dabarfame sanaaf kalooltanii dhaabee isin gorsuu giddiitti barbaachisaa ta'uu isaa argeera. Warri Waaqayyoo malee jiraatan ayyaana Waaqayyoo keenya argachuun gadi dhiisichi jiraachuudha jedhanii yaada isaanii diddiirani. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa kophaa isaa gooftummaa qabus gananii duraanii nu jidduu galaniiru. Isaan kun wanta yakka isaanitti mursiisu kana jalatti duraan dursanii caafamaniiru. Isin waan ani amma isiniif caafuuf jedhu hundumaa hin beektu. Haa ta'u iyyuu malee ani isin yaadachiisuu nan barbaada. Innis gooftichi saba isaa altokkicha biyya Gibxii baasee akka isaan oolche booddeemmoo warra isatti namaniin sana akka balleesseedha. Isa Waaqayyo warra ergamoota aboo isaanitti kenname irra darbanii lafa taa'umsa isaanii gadi dhiisan funyoo hidhaa bara baraatiin dukkana jalatti hidhe firdiisa guyyaa addaa sanaaf isaan eeguu yaadadha. Akkuma ergamoota sanaa immoo warri mandaroota Sodoomii fi Gamooraa warri mandaroota naannoo sanaas alalummaa keessaa ba'anii jechummaadhaaf warruma akka isaan nama hin ta'in duukaa iyyuu hin adeemu ture. Isaan abidda bara baraa fudhachuudhaan wanta warra akkasii irratti dhufuuf jiru agarsiisuudhaaf fakkeenya ta'aniiru. Mikaa'el hangamni ergamoota iyyuu yeroo reenfa Musee irratti seetana wajjin walitti falmanii wal qocholan gooftaan sitti haa dheekkamu jedhe malee arrabsee itti faraduudhaaf ija hin jabaanne. Isaan kun garuu waan obeeku dadhaban hin arrabsu. Wanta akka bineensaa waan yaadanii gargar hin baafnetti dhageettii uumamaatiin hubatanii immoo hin badhu. Isaaniif wayyoo isaan karaa qayyee irra bu'anii bu'aadhaaf jedhanii guutummaatti irraa kaachuun balaa hamaatti gadi dhiisaniiru. Akkuma qoraahii mormanii Waaqayyoo irratti ka'uu isaaniitiinis balleeffamuu isaaniiti. Jarri kun irbaata jaalalaa isa walii wajjin qabdan yeroo malee isin wajjin nyaachuun isaanii xurii isinitti hin ta'a. Isaan garaa isaanii duwwaadhaaf hin yaadu. Isaan akka duumessa bokkaa of keessaa hin qabne saqilleensaan oofamuuf akka muka yeroo ija kennuun isaa ta'u jedha beeku. Akka muka hundeedhaan buqqa'ee gogee kosoreeti. Akkuma dhaangalaanaan kuramaan oomacha baasu isaanis hojii isaanii isa yeellaasisaa akka oomachaa toliin baasu. Isaan akka qorsaa iddoon dukkanaa limitiin bara baraan isaaniif kaa'amee jira. Eenoo kaddaamii jalqabee dhaloota torbafaa ture. Inni waa'ee isaan kanaa immoo raajii dubbate. Kunoo gooftichi kumaatamaa qulqulloota isaa wajjin hin dhufu. Inni nama hundumaa irratti faraduudhaaf taa'e. Waan warri Waaqayyoo malee jiraatan jireenya akkasii keessatti hojjetan hundumaa dubbii jajjabaa gamoonni warri Waaqayyoo malee jiraatan isa irratti dubbatan hundumaa keetti baasee amansiisee nama hundumaa addaan hin adaba jedha. Namoonni raajiin irratti dubbatame kun waan hundumatti hin gonkumu. Waan hundumaas hin komatu. Akka kajeellaa isaanitti hin jiraatu. Afaan hin guddisanii of hin jechu. Warra waa irratti abdatan immoo sobanii saadu. Of eegachiisuu isaa gorsuu isaas. Isin garuu michoota koo dubbii ergamoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kanaan dura dubbatan yaadadha. Isaan yeroo gara dhumaatti Kiristoon warri Waaqayyoo malee akka kajeella foon isaanitti jiraatan dhufuuf jiru jedhanii isinitti himaniiru. Warri dhufan kun gargar ba'uu hin fedhu. Yaada foonii jalas of hin galchu. Hafuura of keessaa hin qaban. Isin garuu michoota koo amantii keessan isa hunduma caala qulqulluu irratti dhaabamaatii cima. Hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamaatii kadhadha. Jaalala Waaqayyoo keessatti of eegaa. Araarri ittiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya bara baraatti isin geessu eeggadha. Warra mamman gara laafinaan agarsiisa. Warra kaan abidda keessaa butaatii oolcha. Warra kaan immoo uffata isa cubbuu foon isaaniitiin xuraa'eeyyuu jibbuudhaan ofii keessaniifis sodaachuudhaan gara laafina agarsiisa. Kadhata galata isin akka hin kufannetti Waaqayyo isin eegu. Mudaa malee gammachuudhaan ulfina isaa dura isin dhaabachiisuu hin danda'a. Waaqayyo fayyisaa keenya isa tokkichaaf karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ulfinni guddinni aangoon gooftummaanis lakkaa'amuu bara fuula duraa jalqabee ammas bara baraanis haa ta'uu. Amen.